Yaa Allah, yaa Allah. Nabi Khadiir Allahumma Rabb. Ah, jabaana taataatu dhume mee kanuma walitti tuqeen aarsi malee. Sakoo hawaasni na dhibe dhiirti addunyaa tanaa maaliif fuula dhiisti? Dhala dubartii kadhalu dhala dubartii dubartii dhiira taatu fuula dhaabdi. Intalti tani nama manaa qabu guddattee guddattee fuudhuu geessee fuudhuu biraa dabarte. Gabbeetuma ofirraa intalti jahoottaa fuudhaa jee beeksisa laxafu malee hin taane wallaahi hin taane sin jee dubbiin tun. Haate. Yoo. Ati micoon tun si marartuumi? Mee micoon tun umrii isii guutuu manuma keessa teessee guu fixatte. Xiqqoo lasitti hin dhaga'amati. Qaalicha na maal godhatte intala tiyyaa ka deemtee ni biraa guutuu afeertu. Waa intala tiyyaa miti. Ajaa'iba qabda. Adaba godhi. Sanuu intala tiyyaa miti jetta. Ati intala tana manuma keessa ergaadhaan zallii irraa kaaste erguu baratte ergaa sii mi'eeffatte akkas irraa heerumtuun feetu kaa. Naaf beekuma sii beeka bulchaa mana kanaa sii. Qaalicha intala tana wajji dhalleera. Koba qabda seete. Intala tiyyaa miti taate kabajaa dhoowwitu. Dubi intala namaatiin dhorkaa silaa. Duraanuu koba deemuu barte kobuma oofi gaa waan ooffattu. Magaalaa walakkatti beessa laxafa intala tiyya kottaa narraa Intala tiyya hin laxxafinii hin laxxafiniidha. Kabajaanii manaa kannadha. Kabajaa akkam? Kabajaa kabajaadha. Kabajaan Dhiirti beektu. fuudhuu dhiistee bar. Maaliif? Ati biyya qofan qabdu? Akka itti guddifadhe naaf beeka intala Akkami tiyya. guddifatte? Kabajaanin guddifadhe. Kabajaa akkam? Bar dubbiin bar dubbii seef isan taate intala kushiinaa keessa seef goote dhiirtee isatti agarteetu sirraa ilaalattee dhuftee fuute mee dhiira. Qaalicha dhaggeeffadhu goota akka caahaa yallaattiin hin fuune jedhe. Intala tiyya akka isitti hin kannadha. Akkasii akkam? Kabajaa qabu akka isii. Ilma imaana qabu. Imaana qabu. Hayyoo. Imaana kam meeratti himi? Imaana ka qabu, ka salaata qabu, ka ibaadaa qabu, ka quraana qara'u. Ka quraana qara'u. Dalaga isiifin malaal. Ka imaana qabu, ka quraana qara'u, ka salaata jechaan oolin. Salaataa miti namni ka nyaatu, quraanaa miti ka nyaatu intaltiiti. Intalti intala gisee fuudhee mana galfate quraana si nyaachisa. Nama Laal. obsa qabu rabbiin waan fedhe kannaaf. Laal amma kan barbaachisu faate na dhagayi. Dubbii olii fi gaqqabuu dhiisi amma. Intala tiyya dhiisi. Intala ta'e hin dhiisu. Naa kannata. Intalti ta'e qofaa miti. Harka keessaa baafadhu. Hayya naa kannata. Ee naa kannata. Dur. Kanneeti si garsiisa. Haati intalli kanatti. Ni haa qofaaf hin siyaama. Bismillaahi rahmaani rahiim. Safaatiin irra maal godhatte? Na dhaggeeffadhu faate. Intala laa eenyu kan inni beektaa? Imaan qalalaw nama qublaan imaan qalalaw. Hin fedhu imaan qalalaw. Ati bar Intala addunyaa booda akka irraa. isiin kofoo kaayattee ni bira deemtuuf deemta gaa. Kofoo akkam? Kofoo kaatus maaree teknooloojiidha. Imaana qalalaw hin jenne. Imaana qalalaw maal? Kana qabuu fi intala Maali kana kun? siin jee. Kun kana kaa. Ka kana qabuun fedha. Kana qabu faayidaa qabu. Hin fedhu. Yoo hin feene yoo. Ijaaruun feetu. Yaa abbaa kiyyee. Intala tana. Qaalicha inarraa us. Yaa beeysa kan numaan laxafaanis abadan. Hayy. Mucoo manatti mana siif Hin goote. laxxaftuun hin laxxaftu mee laxxafi. Amriin tiyya akka daleedu ta'e akka daleedu ara numaan laala. Gol laalla. Waanummaa micoo araaduma keessa dhorki meeshaa dhiqi nyaata godhi. Intalti dhalaa nyaata godhuuf uumamte gabbaatee dhiirti ilaalattee heerumu. Isiinuu du'aayii meeqatti na harkatte. Micoo mana keessa zulli taatee bar gabbaatee dhiirti ilaallattee achi booda manguddoo argattu. Manguddoon ergama manaa beeysaa itti feete waan kottaa intala fuudha. Heeraa fi seeratti baasee intala haa godhu. Haadaa wassalaam dubbiin tanuma. Imaana salaata jinni jaanka. Namni gaafa dulloome salaata hoo? Bismillaahi. Arra obbola mala dubbiin qaalitiyyaa ta'a qaalii faaxee ta'a addumaan baafadhaan siin jee bararra. Uumama nama dubbiin. Hay inumaa dubbi intala manatti ukkaamsitee ukkaamamaan duu jirtii micoon alaadaa keessatti aarree jeesee bara. Yoo gabbaate micoon tun amma nama fakkaattu dhiira fakkaatti yoo bara. Aarree jiraatu Allahu akbar. Aboo haadhuma akkamiin jeesa faaxeen tun bara waan takka yaaddu bariif duuba yaaddi. Sa hojjaanis hojjaa waan gaalaatiin naa dhaban isaa irraa osoo yaaddu. Ana waan gaalaa godhu aboon koomaan yaa faate mareena. Kootu har'a uumama nama dubbiitti baafannaa dubbiin xiyyaa taata faatee taata har'a dabafa dhaqotu. Wayyaa rabbis birna mareena. Dhuftee? Dhufeetiin jira. Har'a waan si yaamiif waa waan biraatii miti. Seera tokkoon baase. Ati taatu alaadaa keessa dhamaatee beete. Osoo alaaduma keessatti haateessa dhorkituu sanyii namarraa baate. Bar laalaa suuraan namas itti namnee bar laalaa. Mee micoo akkana fakkaattu tana. Yoo ala gabbaatti bar dhiirtii sirra goratee sirra olfitti. Kanaaf ammoo beeksisa baaseetu. Beeksisa akkam baastee baaba? Intala tiyya kottaa kanarraa fuudhaa akka jiru beeksisa laxxafeeti dhufanii isaa fuudhanii akkam jetta? Ni taatii mi? Ni taati, Laa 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 laa. abbaa Bar gammachuu intala dubaraa abbummaan beeka bara. Abbummaan Haati tun alawaadaa seen maarree godhi hojjaa danfisi balak balak darsaa dabbuuka malee bar waa takka hin beektu bar. Isiin akkanuma barbaaba. Dhiisnu irraa Shanuma danfise. faaxeen bar faaxeen akka warra durii yaaddi. Abbaan kee laal abbaan kee abbaa akka warras teekinooloojii yaada laal teekinooloojii ammayyaati abbaan kee bar. Taate gabaabaa. Billaahi aleeka. Naa taati. Akkana laal. Hay barbaaba dhiyoo tana naa FB irra jana janu naa gartee ummaan naan lolte bara. Akkam isin lolti? Isiin ooyiruu keessa na jala jirtee na fuune. Ani fuune isiin na fuune fiifu. Jana jini kafeete jana jini siin jana naa siin jee. FB miti ilaal yoo waan inni BF illee jiraate jana jini. Hayyee baaba. Kolkolow. Addan dhaabiin jana. Hayyee. Ee. Awoo seenaa warra beeksisa harkee dhufe fakkaattani. Seeni seeni. Abbaa Batalaq. Oo. Barga wanni alaa sun dhugaadha. Dubbii dhiisiti ziyaari boo dureen talaaf dhufteen isaati ziyaari. Eeqa. Ziyaari gara. Akkam. Boo ziyaa. Nagaa. No ziyaari ziyaariin teenya tanuma gaa'ee. Boorgu faan nafitti samjaa. Boorgu faan nagaa. Awoo barra siin ziyaaree ta'a. Haajaa ta'e maddu. Maal la ziyaartaami. Wanniidha. Sokon iyyaaluu dhugaatiin dhufee kam. Wanni alaa sun dhugaadha sa. Maal wanni alaa? Laxafa tokko bar beeksisa. Injiin mee seera naase. Wanni tun maali? Umaa maaliin ta'e nama barbaata kan taane. Basoo mana kana keessa hin jaani. Lakki lakki lakki. Ilaalu si waan haajaa ta'e maddu. Haajaa ta'e maddu si. Laal haajaan tiyya. Maal haajaan ta'e? Waan ala maxxansan takka. Beeksisa gartee dhufte. Ee laal akkanaan jee. Akkanan jettu. Akkanumaan jee barsiisa. Maa karaa dheeraa deemta. Hantuuta kudura. Jaa akka nama. Dhugaadhaa miila. Dhugaadhaa dhaabu heeraaf seeraan laala. Oon kan akkamiin jee. Baba kan beektaa misaan tunis gaanii jirta sa time. Boor kan gatai. Ah guys kan hin ta'in haa maal bar micoochaan dhufe maaliif akkana gurgurattan hayya. Bismillahirrahmanirrahim. Usa afaan Oromoon beeknu dhufeera. Afaan Oromoon hin beeka maaliif hin beekne hayya. Duba akka taasise haa maali? Ay maaliif si taasisu? Harkaan gatai harkaan hin haasin. Tawa maal goota? Naamusaan akkatti taasise laala akkatti. Maali ilma naamusa? Lakki lakki nu san hin beeknu bira kunnee jira abbaa dhiisan. Sanniis amma makan mumcoo nutti taasise haa. Saan our use time baba kiyya laaffisi ilaali gaa no problem. Laaffisi ilaali. Gurba bari intalatti jaa kota fura jettee tafe laaffisi ilaali naan jetta. Eegaa laaffisi ilaali. Ilma jibeessee ilaalu qaba laal. Darsaa dabbuu qabu dura. Haa jabeessi mee Us us nafaan dubbatini. Hoggaan dubbatin. Usi taa'i. Kolkole. On kanuma ibidda duraa qabu diimaa kam? Qabu wallahi. Us taa'i gataa'i. Bar naamusa qabdu ijoolleen zamana baxraan. Sakun kanuma akkamiin jee amma haasuun guddatin haajaa ta'e maddu. Haajaan tiyya laal dhaga'i baaba saan tiyyaas deemu. Baaba naan jeen baaba naan jeen. Nan dhallagaa duraan. Eegaa duuba baaba isa naan jette. Laal dhaga'i ati duraan tantaateetiin micoo tante ala gabbaaftee laxaftee miti amma naa kan itamoo naan kan itun dhaqqa morma saan tiyya deemtee jirti. Astaghfirullah. Aboo jabaan dhufe kamarra. Boo. Mee maal qabdan intalatti jesiifin kannaa eega beeksisa laaltee dhufte maal qabdan natti hime. Hayyaa. Waan hin qabu laalan muudis ni qaba uffata ajaa'ibaatiin qaba bakka micoo tanti kattiin shururuu si godha laala akka warra magaalattiin si jiraachisa muudis ni qaba muudin si jiraachisa maal fita kanaa jiti. Oo kan miskiin odduu darsaa. Micoon tiyya uffata ogguufate uffata naa yaachista muudis ni qaba uffata naa yaachista micoon. Namni sa'a ammaa tana yoo ati uffata hin qabanne mee kamtu si amaname uffata ajaa'ibaa ka amma faashin ni jiraami laal baaba akka feetittiin si jiraacha micoo dandeetti. Ulaan tun banuma miti. Kai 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 deemaa harkaatiin barbaadu. Intalatti uffata naa yaachista gisee fuute. Kai deemii siin jee. No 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 akkasii miti baabaa kiyya. Duraanis micoo tante siitu laxxafee miti mana keessa dadhabdeessaa wallee. Dantaatee kaaduma maal yoo sii dhiifne. Afaan Oromoo barii qoddee dura. Afaan Oromoo kadaraniitiin beeka. Aboota maali toor maddaati mini toor miskiina baate. Ilmaa kun jaarsi numaaf ta'e waala. Guddisee duutee ilmaa haalaan naa ta'en. Maaf taate ilmaa bitu ni toor miskiina jechuudha. Gandi. Ayyee baaba galate. Booniga. Samqal makkan. Beembo. Tayi. Samqal makkan. Mana jadi nu deemta? Bara akkasii miti. Akkasii miti akkasii haala kuusii gattai. Osoo yoo diimaa kana ciniinuu na dhufee kun ziyaara jedhu anuma ciniinuu kee bara. Ilkee dira kana amma silaa na dhumte. Akkasii miti. Us dubbatin. Abbaan badala gisee dubbatu dubbachuun dhoorka us. Us. Siif jinni meequs. Bara intalma. Aboo siin jee. Intalmatee tanaarraa na qabdeetin. Kanuma aboo hodhee isaa dhufee isaa warra gammoojjii fakkaata gisee ilaalanii akkuma fuula kana addaa ta'a. Ilma micoo bareedduu ta'e isa kanatti qisaas godha. Haa ta'u yoo maallaqa qabaate tumaan kan na dhiise waan ta'eef. Wayyaa rabbi sababaan kiyya anka maree fuusan tunaatee kana eessaa fide waan maaliif uffamee ansanuma naatee osoo jiru ka'umaa akkam fide. Baba talaga intalti tantee tana. Laalteen garbe beeksisumaan keessan tunaatee walumaani. Akkamitti Ati nama gaariidha. Waqta taati gaariif jiri. Bari intala Gartaa isin jee. Sakun kalmaa akkam darsaa dubbuki. Narra boota jaarana seete. Waan feeteettu san intala tantee jaaladhe hin dhiisu. Osa baanus. Heeraaf seera guutuu banee fuutu intala. Bara haalaan na fuute qalbii. Tu maashaallah ji. Hinjuu maashaallah. Maashaallah ji. Hinjuu. Aboo lal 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 lal. Isii tana fuudhu malee hinjuun. Ni fuuta qottu na fuutaan siin jee na fuuta. Eessa lafaanatti ol kakaata ta'e ta'us ni dandeessi dura mee waan qabdu asimi. Dura waan qabdu asimteetiin intala fuuta malee akkuma baaragaan billaachaati kol kaate fiiduuf. Oon kanuma akkamiin jeessa. Hai. Hai hai jini waan qabdii moo? Angaaboo amma suuqis ni qaba suufas ni qaba. Suuqii alaa fi mana guuteetiin jira. Suuqii? Ee. Chirchaaroo moo? Chirchaaroo maal? Jilmaa feetus numan ba'a. Maal fa'aa keessa jira? Sooftii jettaa hoshoroo jettaa bargaa chokoleetta illee qaba. Otis. Kaan tu kaan darani osoo jettu koshoroo nyaachisuu deemtaan taatee. Kibriini marti ni ranjibo. Uummata kan. Ni guba hojii haa firaashi dadheetiin guba jii haa ibiddatti qabsiisuu feeta intala narraa fuudhaan jii malee guba haa gubuun barbaada kai deemasi kai bee mana kana ni kofaltaa sanu. Ni baana gaa'oo nuti duraan beeyisa alatti laxaftee kun jaarsi totorraan asumaan seena. Sirraa baanaa tanaattee intaluma tantee jaalanne nuti duraanuu. Deembay. Intala tee jaalanne kunni totorree eessaaye. Qaama maskuutaatiin gallaa. Alhamdulillah erguma kun nurraa deema. Maal jette bijoo? Hai baba bara alhamdulillah inje. Baga jette si qofaa jaanis alhamdulillah jee kana haadhaa fi abbaan osoo daansii taphatanii dhalanii isaa gisee deemuu akka dachaa deema. Kun qorta gisee deemuuf. Hai bar baba kun faan bar goggaa duroor seenu bar jilboo naffatu. Jilbuma sani jeenyati jilbuma sani dhiisnu irraa jilbumaa wayyu. Kana baga rabbi sirraa hambise dhiisnu irraa. Dila kanaa barkatti hojjaa sotiin na dhibu jira. Bar na ciniinee bar harka kana ni ziyaara jee bar ziyaara akkasii agarree waliin beekon biyyi irraa dhufe biyya ziyaaraan isaa ciniina irraa dhufeen isaan beekon. Bismillahi so namni kun gusbugusaa jira lakka. Laal intala tiyya. Kun faayidumaa saahiba iblis sheexaan mutiin fakkaate gummoonni duroo seenuu salaamtaa isheen naan jee salaamtaa sheexaan otoo hin beekneeti. Kai tolmummaan ta'e jettu sun dhugaadha. Kai alaa wadaa keessa seefte. Takka addunyuma tana irraa inni harmii yoo fedha qofaatti hafe. Alaa seefte namummaa deeban sani. Faateen dhuga baanti boo. Dubbiin faateedhaan manaa galte.